Danda'u. Mootii tokkotu ture warra nu dura darbe kana keessa. Gabroota hedduuf jalaa qaba. Keessummoota hedduutu biyya garagaraarraa itti dhufe. Osoo keessummaa wajji taa'uu yeroon laaqanaa geette. Gabroota isaa keessaa namni muraasni gariin maraqa nyaataa qabatee, gariin nyaata namaa kekkenna. Tokko osoo maraqa harkatti qabatee jala deemu xiqqo gufatee mootitti maraqa cobse. Mootichi aaree gubatee, namni marti gara mootii ilaalaa jira. Murtii tokko dabarse. "Uqtuluuh, nama kana ajjeesaa" jedhe. Gabrichi kun akka malee rifatee, yoo waan aganaatiif ajjeesaa jedhan ka beekaa itti hin naqin, mee beekumaan itti naqee haa du'u jedhee waan harkaa qabu hunda itti naqe. Dubbiin ta duriin darana dhufte. Mootichi aga dura aaruu miti, san darana aaree dubbatuu dadhabe. Waan godhu dhabnaan ummanni mootitti deemee huccuu isaa irraa dhiqaa, uffata biraa itti godhanii, isarraa tottolchanii huccuu biraa itti godhanii, yoo inni as deebi'u mootichi waan gabricha kana ajjeesan se'a. Gabrichi dhaabbateetuma laala. Gabrichi asuma dhaabbata. "Edaan duune maa akkana na goota?" jedhee amma gaafate aariin irraa galtee. Jennaan gabrichi, "Gurruma keessan isinii eeguudhaafi" jedheen. "Yoo ani tasa xiqquma isinitti cobse saniif ajjeesa jettu san, maali mootichi akkana zaalimaa siin jedhani? Akka maqaan sin banneef guutuu sitti naqee maaliif ajjeesan yoo jedhan, isatu waa balleesse haa jedhanii fi maqaa keessan isinii eeguufi" jedheen. "Qulta qawlan jamiilaa laakinnaka facalta ficlan qabiihaa" jedheen. "Jecha gaarii dubbatte, immoo gocha badaa dalayde. Namni gocha akkasii dalage hin jiraatu. Namni jecha akkasii dubbate hin ajjeefamu. Gocha ati narratti raawwatte caala waan ati naa yaaddettu irra guddaadha. Ati bilisa" jedhee gadi dhiise. Waan Rabbi sitti murteesse malee namni homaa si godhuu hin danda'u. Yoo humna qabaattees Rabbi narra humna qabatu jira jedhi yaadi. Yoo mokkorri tokko sitti bu'e hin rifatin. Yaa warra Rabbitti amantan, baay'isaa na yaadadhaa. Ganamaa galgala na qulqulleessaa jedha Rabbi. Salafarraa Muhammad ibn Waasi' kaana yadhkuru Allaha kathiira. Baay'isee Rabbi yaadata jedhan. Hattaa qiila, namni isarraa dubbatu waan jedhan, nama aga isaa Rabbi zakkarun argine aga jedhan takka. Hasan al-Basriin akkana jedha. Mi'aa Rabbi zakkaruun qabdu bakka saditti barbaadaa jedha. Cinda salaat, bakka salaataa mi'aa Rabbi yaadachuun qabdu achitti barbaadaa jedha. Wa cinda qiraa'ati al-Qur'aan, wayta Qur'aana qaraatu mi'aa Rabbi yaadachuun qabdu achitti barbaadi jedha. Wa cinda dhikr, wayta zikrii gootu mi'aa Rabbi yaadachuun qabdu achi soqi jedha. Adh-dhikru lil-qalbi kal-maa'i lis-samak, akkuma qurxummiin bishaan malee hin jiraanne, qalbiin illee zikrii malee hin jiraattu. Kayfa yakuunu haalu samaki idhaa faaraqa al-maa? Qurxummiin wayta bishaan gadi dhiistu hin jiraattu, ni duuti. Qalbiin ilma namaallee wayta Rabbi yaadatuu fi zakkaruu dhiiste ni duuti. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiilaa. Rabbii kee ammaa amma zakkari, citi gama isaa citiiti. Waan Rabbii kaasuun qoricha, waan namaa kaasuun dhibdeedha. Rabbii keenna haa zakkarru.